Mohanne. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya. وعن علي رضي الله عنه قال: Aliyyi maal jaa? قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: Rasuuliin naan jeeja. قل اللهم اهدني. Qul Allaahumma hdinii, yaa Rabbi na qajeelchi jii. وسددني. Wasaddidnii, na diriirsi jii. رواه مسلم. Muslimi odeeyse. Ihdinii jechuun dawwimnii alaa hidaayatika. Wasaddidnii jechuun alaa xariiqil haqqi irra na diriirsi jechuudha. وفي رواية: Garii riwaayaatti immoo: اللهم إني أسألك الهدى. Yaa Rabbi, ani qaceelloon si kadha, addilaalatul muusilatu ilaa xariiqil haqqi haja'an. والسداد. Wasadaadaan haqa qunnamuudhaan si kadhadha, karaa diriiraa irratti ta'uu jechuudha. وعن أنس رضي الله عنه قال: Qaala Anasuun akka jiru: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: Rasuuliin kan juute: اللهم إني أعوذ بك. Yaa Rabbi, inni a'uudhu bika, a'tasimu bika wa altaji'u ilayka, sinin tiifamaa gama keetiin hirkanna. من العجز والكسل. Min al'ajzi, dadhabbiirraa, walkasali, hifannaarra. Hifannaa jechuun futuurun yacridu linnafsi min kasrati muzaawalati shay'in fayuujibu alkalaala fi lficli wannafrata anhu bacda hirsin wa mahabbatin fiihi. Dadhabbiinii fi hifannaa waawwaani. Dadhabbiin harkaan lafa qabatanii irraa gattaa'u. Hifannaan ammoo hanuma danda'uu ifataga. والجبن والهرم. Waljubni, luynummaa irraa illee, luynummaa khooful aadaa'ii, aduwwii sodaatu. Walharami, dullumarraa hin si maganfadha, totorra'u. والبخل. Walbukhli, duynummaa jedhaniin. Duynummaa jechuun man'umaa yajibu bazluhu. Waan kannuu, waan kannaan waajibii diduufa. Zakkaa faa diduufa. وأعوذ بك من عذاب القبر. Azaaba qabrii irraa hin sin maganfadha, ka su'aalil munkari wan nakiiri. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. Fitnaan balaa du'aa jiruu irraa hin sin maganfadha. Kal ibtilaa'i bilfaqri wa adami sabri alayhi. Fitnaan qabrii gaa azaaba bakka fincaaniiti jecha nama guban fa'adha. Haaya. وفي رواية: Garii riwaayaa immoo: ودلع الدين. Qaantaan takkaa liqiin narra hin jirachuu irraa hin sin maganfadha. وغلبة الرجال. Dhiirti aduwwiin na cabsuu irraa hin sin maganfadha, yaa Rabbi. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: Rasuulaani jee: علمني دعاء. Allimnii na barsiisi, du'aa'an kadhaa na barsiisi. أدعو به في صلاتي. Ad'uu bihii, kaniin isin kadhu salaata kiyya keessatti, fi beeytii jechuudha. Salaata kiyya kan manaa keessatti kaniin kadhadhuun na barsiisi. قل اللهم إني ظلمت Qul نفسي. Allaahumma jiboo. قل اللهم Yaa Rabbi. إني ظلمت نفسي. Ani lubbuu kiyya niin miine. ظلما كثيرا. Miidhaa hodduudhaan miine. ولا يغفر الذنوب إلا أنت. Si malee miidhaa kadhiifama godhu hin jiru. فاغفر لي مغفرة من عندك. Araarama si biraa ta'e, yaa Rabbi, naa araarami. Du'aa'ii hoggu salaata kophaa sagadan, manatti hogga sagadan kana fa'aan kadhatan jechuudha. وارحمني. Warhamnii, naa toli. إنك أنت الغفور الرحيم. Ati kadhiifama godhee namaa tolu, naa toli, yaa Rabbi. متفق عليه. Muttafaqun alayhi, darajaan hadiisaa ja'a. وفي رواية وفي بيتي. Mana kiyya keessa kaniin kadhadhu ja'a. Salaata manaa jechuudha. وروي ظلما كثيرا. Waruuya odeeffame, miidhaa hoddutti odeeffame. وروي كبيرا. Guddaadhattis odeeffame. فينبغي فينبغي أن يجمع بينهما. فينبغي، دوبني بربادم، كلمة يعبر بها إذا كان الأمر محتملا للوجوب والندب، يعني eega كبيرا كثيرا itti dhufe ni barbaachisa. أن يجمع بينهما. Hedduu gaa kabiiran kafiiranii wali qabuudhaa jaa fi du'aa'i ogguu kadhatuma. Fayaquulu. فيقال كثيرا كبيرا. Kunoo dilii hodduu gurguddoo si jaa. وعن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. أنه كان يدعو بهؤلاء الدعاء. Bihaa'ulaa'i du'aa'i kadhaa kanaani kadhata. اللهم اغفر لي. Yaa Rabbi dhiifama naa godhi. خطيئتي. Khati'atii dogongora kiyya dhiifama godhi. وجهلي. Waanin wallaalaan balleeyse dhiifama naa godhi. وإسرافي في أمري. Dalagaa fi hujii kiyya keessa waanin wasana dabrees dhiifama naa godhi. وما أنت أعلم به مني. Waan ati nabbeeytu kanin an fitti hin baynes dhiifama naa godhi. اللهم اغفر لي جدي. Waanin dhuga balleeysees dhiifama naa godhi. وهذلي. Waanin qishna balleeysees an yaqsida lafza غير قاصد للمعنى jaani. Waanin qishna balleeysees dhiifama naa godhi. وخطئي وعمدي. Waanin dogongoraa beekaan balleeysees dhiifama naa godhi. وكل ذلك عندي. Kun hundina biraan dhabamu tawaadu'aaf nabiin jaa. Oo ta'liima lil ummaa ummanni haa baratuuf jaa jechuudha. Nabiin kana wanni ju'uufi tawaadu'a if qaqqabuudha. Oo ta'liima linnaasi biyya barsiisuudha. Aya. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أكرت. Waan duraa boodaatis badii balleeysaa irraa dhiifama naa godhi. وما أسررت. Waanin hinciti balleeysees dhiifama naa godhi. وما أعلنت. Waanin basaqeeysa balleeysees dhiifama naa godhi. وما أنت أعلم به مني. Waan ati narraa beeytu kanin an fitti hin baynees dhiifama naa godhi. أنت المقدم. Ati tokko tokko dura dursaadha bitawfiiqika ilaa rahmatika. وأنت المؤخر. Ati booda dhorkaadha bitaakiirika ammoo ani xaa'aati ilaa iqaabika. وأنت على كل شيء قدير. Ati umayyuu irrattuu dandayaadha. Ati umayyuutuu si handhurfatee irratti dandaya. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. كان يقول في دعائه. Kadhaasaa keessatti ni ja'a bar. اللهم إني أعوذ بك. Isiniin tiifamee iskara keetiin hirkadha. من شر ما عملت. Hamtuu aniin dalagerraa hin sin maganfanna. ومن شر ما لم أعمل. Hamtuun hin dalaginiis na dalaysiisuu irraa ja'a. رواه مسلم. Akkana hunno. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال. Jee. كان من دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kadhaa nabii irraa tahe. اللهم إني أعوذ بك. Siniin eewalamee tiifama. من زوال نعمتك. Tolli kan kee hannaan kee narraa deemuu irraa hin maganfadha. وتحول عافيتك. Fayyaan kee dhukkuba garagaluu irraa hin sin maganfadha. وفجاءة نقمتك. Qixaanni kee dingatatti edoon hin tobbanne na dhufuu irraa hin sin maganfadha. وجميع سخطك. Cufa aaruu dallansuu kee irraa hin sin maganfadha. رواه مسلم. Kunoo muslimiituun qaba. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال. Jee bar. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Rasuul kan juute. اللهم إني أعوذ بك. Siniin eewalamee tiifama. من العجز والكسل. Dadhabbii hifannaan raahuuja. والبخل والحرم. Walbukhliin laacelloo hamtuurraa dulluma hamtuu tatarraan irraa hiis jaa. وعذاب القبر. عذاب قبر الراهيز كسؤال المنكر والنكير. اللهم آت نفسي تقواها. يا رب لبوتي يا خني صداسي خنيفي. وزكها أنت خير من زكاها. وزكها يسيق القليسيات جعلان ما لبوق القليسوتي. أنت وليها ومولاها. أنت وليها تسان سيداسي ومولاها موت سيداتي. اللهم إني أعوذ بك. من علم لا ينفع. Barmoota bu'aan qabne irraa inti maganfadha gaatti dalaguu dhabuun. ومن قلب لا يخشع. Qalbii Rabbiin sodaannerraahin Rabbiin maganfanna. ومن نفس لا تشبع. Lubbuu duniyaarraa hin quufnerraahin Rabbiin maganfanna. ومن دعوة لا يستجاب لها. Kadhaa qeebaltii hin qabnerraahin Rabbiin maganfanna. Kadhaan qeebaltii hin qabne haaraam faa kadhachuu, rahimaan gargar nu murii faa kadhachuu, kadhannee kadhannee nuu qeebaluu dide faa jechuu. Yoggaa san hin qeebalu. Haaya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول. Rasuul kan juute. اللهم لك أسلمت. اللهم لك أسلمت amrii kee jala butame. وبك آمنت. Tokkichummaa kee immoo dhugoomse. وعليك توكلت. Tikaa keetirratti hirkanne. وإليك أنبت. Gara xaa'aa gara ibaadaa keetii deebi'e. وبك خاصمت. وبك أي بحجتك خاصمت أعدائك. Quraana keetiiniin aduwwii kee itti moggora itti mokkora itti moroma. وإليك حاكمت. Kitaaba keetiiniin muree murteeysa. فاغفر لي ما تقدمت. Waan dursee booda'aan sedhiifama naa godhi. وما أسررت وما أعلنت. Waanin hincitii basa keeysa balleeyse dhiifama naa godhi. أنت المقدم وأنت المؤخر. Atii tokko booda aansee tokko dura dursa ja'a. لا إله إلا أنت. Gabbaramaan haqaa si malee hin jiru. زاد بعض الرواة. Garii warra hadiisaa ida'an. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حول عن معصية الله ولا قوة على طاعة الله إلا بعون الله رواه البزار مرفوعا jechu. Tafsiira kana Bazzaarii odeesse marfuu godhe. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin كان يدعو بهؤلاء الكلمات. Kalimoowwan kanaani kadhata. اللهم إني أعوذ بك. Siiniin eewalamee tiifama. من فتنة النار. Balaa ibiddaarraa ja'a. وعذاب النار. Abaaba ibiddaarraayis jechu. Mudaaftu adda ta'e malee ibiddumaa bar. Balaa ibiddaa laalaa ibiddaarraa jechuun. ومن شر الغنى والفقر. ومن شر الغنى hamtuu qabeenyaarraayis كعدم الشكر على النعمة jechuun. والفقر hamtuu dhabaarraayis كعدم الصبر عليه dhabarratti obsa dhabuufa. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Akkana jaa. وعن زياد بن علاقة بن عمه وعن زياد بن علاقة بن عمه وهو قطبة بن مالك رضي الله عنه قال. بن عمه jaa moo عن عمه jaa duuba jii akka inni jiru maal jaa. عن عمه. Ka duraa jii. وعن زياد بن علاقة عن Ziyaad bin Alaaqaa irraa hin odeeysa. عن عمه adeera irraa fuudhee jaa. وهو قطبة بن مالك. Qutbaa ilma Maalikii jee dura laaltuu matnii jaa. قال. Jee. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Rasuul kan juute. اللهم إني أعوذ بك. Yaa Rabbi an siniin eewalamee tiifama. من منكرات الأخلاق. Haala hamaa irraa hin siin tiifama. والأعمال. Dalagaa hamtuu irraa hin siin tiifama. والأهواء. Waan lubbuun feetu jala deemuu irraa hin siin tiifama. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Akkana jaa. وعن شكل بن حميد رضي الله عنه قال. Maal jaa. قلت يا رسول الله. Nin jee yaa ergaa Rabbi. علمني دعاء. Mee na barsiisi kadhaa na barsiisi. قل اللهم إني أعوذ بك. قل اللهم jiboo yaa Rabbi siin kadha. من شر سمعي. Hamtuu dhagayaa kiyyaarraa hin hamtuu na dhageessisuurraa hin sitti maganfanna. ومن شر بصري. Hamtuu arkuurraa hin sin maganfanna. ومن شر لساني. Hamtuu arraba kiyyaarraa hin sin maganfanna. ومن شر قلبي. Hamtuu yaada qalbii kiyyaarraa hin sin maganfanna. ومن شر مني. Hamtuu immoo bishaan kiyyaarraa hin sin maganfanna. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Akkana jedha. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin كان يقول kan ji'u ta'e اللهم إني أعوذ بك Siinin eewalamee tiifama. من البرص Min albarasi jechuun gaaddeenya qaamaarra man ibyadda zaahiru jasadihi bifasaadi mazaajihi jedhan nama xabi'aan hammaattee baddee qaamni baras godhaterra qaama baras natti hin buusin. والجنون Waljunuuni maraaturraa hin sin maganfanna zawaalu shucuuri alqalbi maca baqaa'i quwwati alharakati fi al'aadaa'i. والجذام Waljuzaami qomaaxaarraa hin sin maganfanna ogguma xabi'aan baddee inni ni dhufa. وسيء الأسقام Dhukkuba hamaa hundarraa hin sin maganfanna. رواه أبو داود بإسناد صحيح. برجال عادل جاء. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء جاء. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول رسول كان جوته اللهم إني أعوذ بك سنين ولميتي فما من الجوع من الجوع بيل الراجع فإنه بئس دجيع فإنها بيلتتني توجر فانتوت وامات بيلتي hirriba keessatti irra nama miiti jechuudha. Beelarraa hin sin maganfanna, abaarirraa hin sin maganfanna, ammoo beelti tuni ta wajji ciisan ta'uu waammatte yoo ti deddeemte irra wayya. وأعوذ بك Siiniin eewalamee tiifama. من الخيانة Dhawannoorraa nama dhawachuurraa ja'a. فإنها بئست البطانة. Saahiba garaa ta'uu waammatte bakkattiin namatti hin dhawatan ka gara. Nama dhawachuurraa hin sin maganfanna. فإنها بئست البطانة. Saahiba garaa ta'uu waammatte jechuudha. رواه أبو داود بإسناد صحيح. برجال عادل isa mucaan akkam ja'a. سبحان الله. Ajaba.